Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamu guyyaa irraa Ustaaz Ibsaa Hasan hawaasni Oromoo hordoftoonni amantaa Musliimaa haala addaatti simatanii jirani. Mee sagantaan maal fakkaata? Ustaaz Ibsaa Hasan akkamitti ilaaltanii jirtan? Wallahi maasha Allah sagantaan takkaa sagantaan akkana bareeddan jirtu. Akkan. Obboleessa keenya Rabbiin urmii haa dheeressu Rabbiin gartee kabajaamaa kabajaa tan dachata jaan Rabbiin nu haa dabaluufi. Akkan. Jireenya duniyaa akhiraa sana Rabbiin nu haa gartee ol nu haa fuudhu. Akkan. Wallahi gammachuu ajaa'iba akka ajaa'iba gammannee jirra irra. Maasha Allah. Hawaasni Oromoo akka arraa baheen beeku. Maasha Allah. Waatu hawaasuma dur waliin arginiin wal nu barsiisanii. Maasha Allah. Galatoomaa jennaani. Ayyee. Fayyaa nu ta'a jennaan. Mee wanti addaa duraanii namoonni hedduu waan maayikii yookaan immoo guddistuu adda addaa fayyadaman itti fakkaata sagaleen isaanii. Wanti isin jijjiirame jira marsaalee hawaasummaa irratti argitaniif qaamaan argitan. Wallahi dhuguma akkuma sagaleen isaaniitii fi zaanni isaaniillee akkuma miidiyaa irratti gartee arginee hordofaa turre. Ayyee. Gammachuun daranoo nu dabalaa turte. Ayyee. Maasha Allah. Maasha Allah. Zaahiruu mul'achaa ture miidiyaa irratti arginuu akka zaahira arginullee waan nu jijjiirame hin qabu. Ayyee galatooma ulfaadhaa jazaakallahu khairan. Of duratti ammoo bal'inaan hawaasni waadaa galanii jiranii wal argina inshallah. Inshallah akkana akkana. Ayyee salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ayyee salaamu alaikum. Salaam warahmatullah. Ustaaz akkam nagaartanii isin? Nagaa. Mee guyyaa har'aa sagantaa Ustaaz Ibsaa akkamitti ajjabdan? Wallahi egaa waan jee waan himuun qabu. Ayyee. Sheekha kana akka malee hin jaalata. Ayyee. Ana qofaa miti islaama hundaa jaalata. Ayyee. Maaliif nama Rabbi jaalate namni illee isa jaalata. Akkana. Rabbi isa jaalateef namni katti jaalata. Ana akka malee sheekha kana akka malee hin dinqisiifadha. Ayyee. Taariika inni nuu himuufi. Waa hedduudha ammaa agartee har'aan tana agartee hanguma jala teenya waa hedduu barre. Ayyee. Immoo hanguma kanattuu kan barre egaa osoo yeroo madeertu isaa wajji arganneetu wajjin yeroo hundi silaa isaa wajjin jiraanne waa hedduu irraa barra barra jeetin abdadha. Mee asirratti waan isin gaafadhu jira. Sooshaal miidiyaa irratti wanti argitaniif qaamaan argitan garaagarummaa sagalee ta'anis haa ta'u wanta adda addaatiin akkami? Akkuma inni sagaleen isaa numaa sooshaal miidiyaa daran hoggaa isaa agartee numaa sitti tola. Akka malee wallahi isheen miira keessa nu galchee. Inshallah akkuma gartee fuula duraaf 2026 bara 2026 ni afeerra yaada qabna. Inshallah sanduratti illee taatu gaa Rabbiin nagaa wal nu agarsiisu jenna. Galatooma. Gaa galleetti illee taatu wal arguu dandeenya. Akkas. Akkas yoo sheekha keenya akka malee jaalata. Ayyee salaamu alaikum inshallah wal agarra. Sagantaa biroo bal'inaan haasofna nagaatti nu tura. Ayyee ulfaadha ulfaadha jazaakallahu khairan. Ulfaadha ayyee. أنا أبو خالد خير الجزاء ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعله في ميزان حسناته كما نسأله عز وجل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ولجنكينا إساني بس ربي جزاها خفلوا سدركا إساني تسقى الدنيا في آخرة اللسان ولا هورو الدنيا اللي جرينيا بريدة إسان هاجرة جزو آخرة اللي جنة الفردوس تيسو إساني ربنا تايسو تيسو أكبر أنتنا أكما دينغتا ونغري ولينتين يهنا teessuma kana bareeddu jannata keessatti warra wajjin taa'u Rabbiin nu haa taasisu. Isinis warra teessuma kana bareechitan addunyaa fi akhiratti illee Rabbiin isiniif haa bareessu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Assalaamu alaikum. Teessumni ganaadha. Teessumti ganaadha. Ni eegalle malee walakkaanuu hin geenye. Amma gama ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa ustaaz Ibsaa yeroo dheertuu qilleensarratti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرعيه وحدوده وعلى آله وأزواجه وجنوده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursoo Rabbii fageenya irraa wal dheebotaa turre kan guyyaa har'aa fageenya giddoo maggaarrajaa bara dheeraa jidduu keenya haguugaa ture jidduu saaqee guyyaa har'aa wal nu garsiise san galateeffannaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nama Rabbi irraa aarii qabu yoo ta'e malee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Namni Rabbi irraa aarii qabu jira? Itti deebi'e ammallee. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yeroon nuti dhufneen yeroo sa'aatiin isaa dhibbaati. Rahmata Rabbii ta'eetiin guyyaa har'aa kana as ejjechuu dandeenye. Yoo Rabbiin keenya fedhe karaa saaqannee karaa banannee tana caala bal'ifnee walitti dhufnaa gaafa carraa gaafa lammata deebinu immoo ka masjidni kunillee isinirraa bal'atee abbaa biyyaa taatanii rakkoon isin ofirra sodaattan ta biyyaa murtii dhiyoo dhufuu deemtu takka illee hin dhageenya isinilleen isinirraa saaqamtee ka gammachuu fi fuula qananiin fuula guutteen walitti nu deebisu Rabbi nu haa taasisu. Sa'aatii magriibaa boodallee sagantaa biraa waan qabnuuf daqiiqaa muraasa Ustaad Abu Haydar dhaamsa bareedaa cuunfaa waliigala cilmul awwaliina wal aakhiriin barnoota ummata durii irraa qabee haga ummata Nabi Muhammaditti Rabbi sallallahu alaihi wasallam buuse guutuu isinitti hime. Cilmiin ummata duriitii fi ilmul awwaliina wal aakhiriina wanti jedhamu eessaa dhufne maaliif dhufnee garam deemnaa keessatti dhumti. Haasofni Rabbi Nabi Aadamitti haasawu eegale haga gaafa Nabi Muhammaditti haasahutti deebii sadan kana deebisuudha. Wanni tokko hin jiru wanni afuraffaan lamallee ta'uu hin danda'u afurillee ta'uu hin danda'u. Cilmiin guutuun achi keessatti dhumtee barumsa guddaa daqiiqaa muraasa keessatti Abu Haydar isinii kennanii. Abu Haydar jechuun ni beektanii miti? Gooticha amma hayyuu guddaa Itoophiyaan qabdu keessaa nama kana. Namni kun sabaan Guraagee ta'ullee har'a garuu Itoophiyaan akka Dr. Zaakiritti namni isiin abdattu namni isiin qabdu fuula kaanii keessatti jechuun fuula kaanii beektanii miti? Isa kana. Isa kana immoo eenyu sababa isaa ta'e beektu? Guyyaa kaleessaa magaalaa Darban magaalaa seera qabeettiidha. Hayyuu guddicha addunyaa kanaa waggaa gara 20 akka duniyaa irraa dabre Ahmad Hussein Kaadhim Diidaati. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Namni Abu Haydarii kana hojjete isa jechuu dandeetta. Ejjennoon isaa jalqaba Abu Haydar isa kanarraa ka'e jedhe. Dr. Zaakir Naayik illee namni gabbaase addunyaa kanatti isaa kaleessa bakka isaa san ziyaarre. South Africa erga dhufne wanni ajaa'ibaa nu agarre mana isaati. Kaleessa bakka biiroo isaa meeshaalee inni ittiin dalagaa ture boorsaa inni baadhatee addunyaa tana keessaan deemaa ture. Kaameraa inni addunyaa tana viidiyoo ittiin waraabaa ture sagantaa 125 kitaaba firee 21 addunyaa tana gubbatti ni dhiise. Bilbila inni fayyadamaa ture barreeffama inni harkaan barreessaa ture gurgurtaa sooqiddarraa haga falmaa qeesii guddicha addunyaa Ameerikaa fuuldura dhaabbatuutitti. Suuqii sooqidda gurguraa ture magaalaa Darban keessa deemee ture. Achirraa ka'ee biyya Ameerikaa addunyaa kana guutuu sochoose. Kaleessa amma bakka san dhayidhee wanni nu laalleen namni yoo seenaa qabaate duniyaa tana gubbatti seenaa bareedduu ashaaraa gaarii addunyaa tana gubbatti dhiisee deeme dhalli isa booda dhufullee takka isa irraanfatee hin beeku. Namni maqaadhaan du'u wayyamu mataan du'u wayyamu. Mataan du'u wayyame namni seenaa hin qabne maqaa caala mataa caala maqaadhaan awwaalama. Seenaa bareedduu seenaa gaarii nama dalagee duniyaa irraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Dhaamsi gabaabduun ani isinii dhaamu mahaasinul Islaam. Biyyi nu keessa jirru magaalaan isin keessa jirtan magaalaa amantiin addunyaa keessatti wal ga'u. Magaalaa lammiiwwan addunyaa keessatti wal ga'u. Hanqinaa fi dogongoroota mucuca akhlaaqa kararraa bahe yookiin fuuluma kee fuuldura dhaabbatanii amantaa Islaamaa tuquu xiqqeessuu tarii gaafii shakkii sitti uumtu keessa darbuu iddoo nu keessa jirru iddoo sani biyya Islaamaan jiru. Bara kana keessa biyya akkanaa kana keessatti wanti nama barbaachisu masjidarraa fagaatuu dhabuu, ilmirraa fagaatuu dhabuu, Barnoota irraa fagaatuu dhabuu qofatu mushkilaa fi rakkoo bifa amma akka addunyaatti socho'aa jiru. Kun amma akka waan ganda tokko qofaatii miti. Miidiyaa har'a yoo ati gadi bantu wanni achi keessaa sitti ol burqu waan imaana kee ajjeesu yeroo ammaatti. Islaamummaa irraa si fageessu. Kanaaf namni bara kamuu wanti inni beekuu qabu sadarkaa duraa irratti bareeduma islaamummaa fuuldura akka mastawaatiitti fuuldura kaa'atee ilaalaa deemuu qaba. Wanni thabaata namaa kennu yeroo kanatti. Akhiru zamaanii waa shantu ulfaata jedhama. Tokko hiriyyaa gaarii argatu. Inni ulfaata kun ulfaatu. Waan amma si bira jiru kanatti hiriyyaa seetaan waan amma si bira guute. Ka haga kiisii ta'e waa jiran si duuka yaa'u kan. Hiriyyaan kanaa mima. Ka haga gaafa ati waa qabdu si bira dhaabbatu. Namaa miti bar gaafa ati duniyaa gaafa si dukkanooyte nama osoo hin taane gaaddidduun teetuun baddi bar gaafa dukkanaa'e. Ibn al-Jawzi waan jedhe Ibn al-Jawzi jechuun Abdurrahmaani hortee Abi Bakrin Siddiiq ummata Muhammad keessa sallallahu alayhi wa sallam namni Ibn al-Jawzi irra kitaaba barreesse hin jiru. Mujallada 2000 barreesse jedhan addunyaa kana Ibn al-Jawzi. Mujallada 2000 jechuun mujalladni tokkochi seera mana maxxansaatti nuuki 300. 300 baay'isu 2000 meeqa? Herrega dandeessu? 300 baay'isu 2000 fuula 1,100,000 jedha addunyaa kana gubbaa barreessee qaba Ibn al-Jawzi. Waggaa meeqa dura? Waggaa 900 dura. Ijoollee torba argatee torban keessaa martuun jallatte. Tokkoffaa kitaaba jalaa gurgurata kitaaba abbaan barreessee osoo maxxansiin sheekotii jallootti gurguree sheekotii maqaa irraa jijjiirtee maqaa ofiirra barreessitee gurguratti. فباعه بثمن بخس دراهم معدودات كما قاف كان يوسف بولا بافتي جولين غرغرت كتاب ابن الجوزي جولين جلا غرغرت مجاء كسي سجل سنت كتاب بريس انه ابماكم علم سنت كتاب بريس لفتة الكبد الى نصيحة الولد كتاب جدو بريس لفتة الكبد تشيرتو ترو تترو حكو تجو الى نصيحة الولد يلي كتاب اللي تبرس سني ربي مجاك جهلشيتي عالم قداته إسر علمي بهلي عالم بحرة مجلد جهاتم بريس أمة محمدين الله صلى الله عليه وسلم. أبو الفرج ابن الجوزي وان كتاب سيد الخاطر كيستي هرياها غريفين سابا يأتوك أبجتي أبدت اللي غافر كتك مولوف تفكر تجيني كما سر ربي هريان أما كان السبيل دابته حديث كيسان النبي محمد إما هرياد بتسليما صلى الله عليه وسلم إن الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. نمني أملا جرينيا أديم سما هريا إساتين بوجما إسمان بوتما إسمان لك إنفما فلينظر أحدكم من يخالل. تقوم كيسان هريا ولا تدور حلال لا تجري فتشي أما هريا عبد الله قابي سكابة هريا عبد الله وهي كي أما أصلا وجين كان سنجرني أنت كم لك هريا ما قبض بارسن تابوت ده وأنا ويا كي أما وجين كأوه هويت قالوا فعل الله سيدنا محمد وانجد صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحبه لم له مجالة يوجه كأجله أكم قتلوا نبي بدي مبلغ لغة هرياني سبيك أودم الحسن البصري من سادات التابعين ورد صحابة كم كيس صحابة غير كل قرية كم نبي محمد بود صحابان وقال إبا تقبض الدنيا رحمة آخر صحابة دنيا راديبة مكتي أبو الطفيل واثلة بن عمرو آخر صحابة دنيا قبضتها في إسا قافني دنيا رادو إنه قاف تقو عالمي تقو حبيب النجار يو مكة المكرمة سيلو حرام برد منه تولمي والجهين النابة تجري ما تجري جري قافلنا صحابة نبي محمد تقول دنيا قبضتها في أمة الإسلام جري جري أجيب هي أمة جدون أمة الذكري ولا دلومي موجود دون أجري شرقي وهي كفوتا مرمى كرر مفاتيتها أجري التسكين قام يساوي أكلت قبول لا مجري قام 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 لما صحابة رسول ربي لك صلى الله عليه وسلم اللي ما جرى ربي لبونتي هكا ساجرتك كأني نمني. أهلا بك رمضان. cabuu didee isin keessa namni Nabi Muhammadiin arge jira waliin jedha ummanni. Eeti jedhanii jedha rasuula rabbi himanii bara. Namni Nabi Muhammadiin arge sun nuun haa lolu isa san hoogganaa nu godhaa jedha. Waytanni loluun rabbii waraana san jalaa cabsee injifannoo galan jedha rasuulli. Waggoota hedduu booda ammas waraana tokko deema jedhan ummanni kiyya. Lolanii lolanii aduwwiin isaan jilbifachiisuun wayita dhiyaatu isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge arge jira meeqaffaa lammaffarra jechuudha. Eeti waliin jedhan deemaa nam tokko namni sun fuuldura bahee nuun haa lolu jedhan. Barakaa isaatiin bahee lolee biyya san rabbi cabsa jedhan. Sadaffarratti illee isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge arge jira meeqaffaa sadaffaa isa jalaallee rabbi diina cabsa jedha rasuulli. Hattaa Nabi Muhammadiin ijaan arguun qofti mataan isaa kabaja guddaa qaba ergatti amantee sharxii sahaabaa ta'uudhaa sadii namni tokko sahaabaa ta'uu fi ulaagaa sadii qaba. Tokkoffaa rasuula rabbiitti amanu Nabi Muhammaditti amanu. Lammaffaan isaan arguudha. Isaan arguun kun ulamaan gariin lafa osoo akkuma libsu ijaatu argite hin gaha jedhan. Sahaabtichi amma reef isiniin jedhe Abu Tufayl رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة واحدة نبي محمد يرى قفرك إساني فوق قودا جعرانا طرف مكة دابتني إساني فوق قودا أجدت نبي محمد أرجي حتى إسا قافتنيتو نبي محمد فول إساني يادتا كم جرن جنان نبي محمد فول إساني قد أدي وهيتي صلوات ربي السلام وجو إسان فتروا بيتا جنان يادا وجري وجو إساني عمري جي قاسا ميك أنا وقاسا ديتي وقاس الديتي نبي محمد أرجي أتشبود أنا رسول الله يروتكم إسانين صحابة رسول ربي تأي kanaaf sahaabaa ta'uun sadarkaan isaa fagoo sahaabaan rasuula rabbii tuttuquun jechaan itti bu'uun isaaniin qoosuun isaaniin baacuun Nabi Muhammadi matuqu. Li'annahu Nabi Muhammadii fi ummata Nabi Muhammad jidduu namni jiru riqichi kan wanta rabbi Nabi Muhammad irratti buuse ittiin fe'amee nu bira dhaqqabe eenyuun sahaabaa mana jira. Sahaabatti buute jechuun warrootuma risaalaa san fuudhee ummata Muhammadii dabarsi cabsu jechuun risaalaa rasuula rabbii cabsuudhaan garaagarummaa tokko qabu. Dogongortaniillee mucucaattaniillee sahaabaa rasuula rabbii tuqina. Nama isin biratti sahaabaa rasuula rabbii tuqullee dhiisina abadan. Keessattuu nama Abaa Bakrii fi Umariin tuqu hin kafara jedhamu lamaani. Namni Aishaa fa'a tuqu yakfur islaamaa keessaa hin baha Aishaa arrabsinaan nama. Gaafa tokko Aishatti dhufanii yaa Aishaa jedhanii namni wahii sahaabaa rasuula rabbii arrabsa keessattuu sheekota lamaan jedhe. Sheekonni lamaan eenyu? أبي بكر في عمر الرب جنان إيسا جنتي الرجال الدنيا رأوا اللي ربي أك خير إنسان أتنشني بربادتي الرب أنا ما بارك تيجي إيسا جنتي الرجال قبري سنة اللي كجرا خير إرب جلسني خير إرب ربي تيجي إيسا إيسا عائشة إيسا جتشوني إنتو كنا يمكن إنه كنا متبر صحابان أجري أرجتاجر تيجو سيد كبج سهل ربي والفوق جري صلى الله عليه وسلم كان رسولي حديثك كيستي الله الله في أصحابي ربي صلى صحابتي يا رسول صحاباتي ينطقنا الله الله في أصحابي الرسول صلى الله عليه وسلم قالوا بيت ديبنا آخر الزمان وعشان جباتي يعني توقع ريا قاري ريا جتشوري أكرر سنين جلسة البصرين ريا سديت قودي ريا توقع كنياتاتي نياتا لغاتي tokko akka qilleensaati oksijiina tokko immoo akka dawaati. Abuu Sa'iid al-Khudriin immoo hiriyaa lama qoode tokko dawaadha tokko daa'a jedhe tokko dawaadha tokko dhukkuba jedhe. Ka akka nyaataa dhugaatiitti itti haajamani san hiriyaa wajjin jiraattu wajjin daldalattu wajjin sochootu. Hiriyaa lammaffaa ka akka qilleensaatti itti haajamtu hiriyaa dhimma rabbii dhimma akiraa keessatti wal qabatan rabbi jecha wal jaallatan. Ka inni sadaffaa ka akka dawaa ka yeroo takka tokko qofatti hajamtu jira hiriyaa akkasumatti hin jiru hiriyaan. Inni kun immoo hiriyaa akka dhukkubaatu jira. Ka namatti dabru ka amalli isaa gochi isaa jechi isaa man saaxaba qawman 40 yawman saara mithlahum. Namni nama tokko wajji guyyaa 40 ture nama san ta'a jedha Aliyyi. Gaarii ta'e badaa ta'e nama san ta'e argama jedhe. Guyyaa gaafa Abii Xaalib duniyaarraa deemu Namni Abi Xaalibiin bira taa'ee khaatimaa balleesse hiriyyaadha. Abi Xaalibiin namni khaatimaa balleesse hiriyyaa ta'uu beektu? Isaa sakaraa keessa jiru Nabi Muhammad dhufanii yaa ammi qul kalimataan kalimaata akkanaa jedhi ashhadu laka bihaa yawma alqiyaamaa inda rabbil aalamiin jecha tokkicha ka guyyaa qiyaamaa rabbiin biratti ragaa sii bahu laa ilaaha illa allah takkanaa jedhi jedheen rasuulli. Yoo inni akkana jedhu asiin ta'a Abii Jahli Abii Jahli fi Abii Lahab. أترغب عن ملة آبائك يا أبا طالب كرا أبوتي كيتي قديفتي وان دورين جر جتش دورين جر قبتيس نسلبسو ديمتا سينان يجيرو ديمتا جراني نبي محمد مرقان لا إله إلا الله تجران جري مواسيك يا ساقنيت وصوما بتا مرقت أسيتي حكي فمو هو على ملة عبد المطلب موجودج كرا عبد المطلب الرتد أجر يوجد روحك ساباتي كاتما أنه بل ليس خبيرة إيه keessa waan Nabi Muhammad asitti guura asii keessaa guuru. Hiriyaan haga jahannamin si geessutti faxxalaca fara'aahu fi sawaa'i aljahiim. Jannataa fi jahannam jidduu maskootii takka jira jedha waan akka maayikirooskooppii duniyaa gubbatti hin fayyadamnu kana. Warri jannataa jannata keessaa gadi ilaala. Warra jahannam bakka daawwataniitu jira jahannamin gadi jannata keessaa. Ibiddi jahannam guyyaa qiyaamaa erga ardiin diigamte booda ربي إسأك كاهم بكم أرضي كلين ديجا اللي أسمرتها قالوا إرجع حساب لي فمي بود أرضي تلجأ شخص ربي الدنيا أرضي تموت دبمتي دبمتي مو هبا أما سورة تاتو تكون خبزا للمؤمنين في الجنة وياك ربي قال نياتها تجيري جنتك يسمو من توتا سورة جل رسول كإسات والده إفك بيني وهم في قولوا بيرك قبل نياتها تجيري مؤمن توتا إتي سورة جل ربي جنتك يسمو رسول أرضي تلا قالوا درين محشر نانو شام نانو فلسطين نانو سوريا نانو سبي دري محشر ويا قيامة أرضي تنا رد يجو قياما كان بوتو نمني أولا قياما أسمرت تبوتي أسمرا كافما أسمرت تيا قالوا أرضين توني إنجي جيران تيمو قارين يسين بوتون إراقو كل سرب بقارب تكونجر ويا قيامة لفتي أوكا لفتي قارا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا يا محمد قال دار الدنيا رب ليس إلهي فينا ويا قيامة أرضين تكتن أولكات تكتا قبوت جرت لفتي قوتون كل كله بفتي إسيل لك هلالي لما بولي ديما قراج الأقر بكون جرو ويا قيامة أدي دا جري رسول واني أدي الراواني تكو كمول اللي جرى ويا سن ويا واني هندي من أتوان تأفي لفلي أدي قول أم ربي ويا سن ربي نسان فتشيزي ويا قيامة ربي نسان بزي سبنا ويا سن ربي نهديك بعد أرض بيقام تمو إبدي جهنم إيه ستاء أم إبدي جهنم إيه سجل إبدي جهنم إيه سجل أرضي تربم كيس سجل أرضي تربم دجل أسفل السافلين يوكين مو أتشقاد جل سجين جلاليني جنبني مو سمي تربني أجرا سمي تربني في عرشي جدو عرشي قدي في سمي تربني أول وما نما نوسيلان بكون تك أفكاتو نمني وإيه هوا يونيفرسي كوني كان حاجة تقوقاتي قدينا هوا كان نبيك تلسكوبين قديتشي بركم لما في دقدمي لما مو دقدمي سدينا فكاتا أمريكا رجيت جيمس ويب كثيرا تلسكوبين قديتشي بيك تاني جيمس ويب أرض الرا أقام فكاتا بيتو أمريكا دولار أمريكا بليون كل لما ولدت تفت وقعد دقدمي شنتت Isa ijaaruu qofti. Leensii kaameraa bakka sadii hin qaba. Leensiin tokkochi meetirii 25 dheerata leensiin kaameraa. Leensiin kaameraa qofti amma kaameraa kakaasu bar leensii keessaa sanii. Kaameraa kakaasu suuraa kakaasu sun. Inni xiqqoon bilbila keessan nu agarru san ka akkasii san isa san 25 isa san bifa sadi. Meetirii 25. Abdirraa wayita baasan hagam fagaate beektu ardii kanarraa kiiloomeetirii 1,500,000 fagaatee taa'e. Ardiin akkam jirti jechuudha. Waan akka kurree haayilaandii kana fakkaatte jechuudha ardii. Ardiin asii xiqqoo fakkaatu guddoo seenu kun jechuudha. Kiiloomeetirii 1,500,000 har'a meeshichi sun eessa jira? Fi makaanin dhalaami wa fi makaanin daamisin haa'ik. Bakka akkaan qorruu fi bakka akkaan qabbanaa'u yookiin dukkanaa'u jira bakki sun. Waggaa 8 jiraata jedha warri Ameerikaa wanti sun achirraa suuraa kaasee gadi erga gara ardii. Har'a kooni guddicha hawaa asii olii kana hadiisa keessatti maaltu jira? Waan samaawaata duniyaatii gad jiru, samii duniyaatii gad jiru. Ardii waliin fuudhanii osoo samii duniyaa gubbaa kaahanii nama qubee qubarraa baafatee lafa meedaa keessa kaahee jira rasuulli. Akka gahootee samii duniyaa tokkofti. Samii duniyaatii fi waan isii keessa jiru fuudhanii samii lammaffarra osoo kaahanii nama qubee qubarraa baafatee lafa meedaa yookiin lafa raaree keessa kaahee jira rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Samiin sadaffaalleen akkasii afuraffaan shanaffaan jahaffaan torbaffaan booda massamaawaatu sab'a samii torbanii fi ardii tanaa fi waan isii keessa jiruu fi waan jidduu ardiif samii jidduu jiru walitti qabanii osoo kursi irra darbanii kursi eessa jira? Kursii fi arshii garaagarummaan isaa maali? Samii duniyaa tana samii torbanii ol waggaa 500 deemsisee baharatti dhufta bishaan qilleensa yaa'u. Samii meeqaffaa ol? Samii torbaffaa ol waggaa 500 deemta. Waggaa 500 kun ispiidii kamiin akka ta'e hin beekamne. Ispiidii laayit yiirsii beektanii ifaan akka fiigu ifaan sakandii keessa kiiloomeetirii meeqa fiiga? Kiiloomeetirii 383,085 ol fiiga. Ifaan sakandii takkatti ifaan wayita qabsiiftu balaq jedhee utaaluuf ifaan sakandii takkatti kiiloomeetirii 385,085 utaala ifaan. Ispiidii ifaatiin immoo ispiidii waan ifaatii oliin immoo ispiidii kamiin akka ta'e hin beeku. Ispiidii waggaa 500 kun. Samii torban irraa qabee haga bishaan sanii waggaa 500 jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bishaan san keessa dabruuf furdina isaa keessa waggaa 500 jedhe hadiisi. Erga bishaan sanii ol dabarte muka tokko jira sidratul muntahaa jedhama. Sidratul muntahaan kun hiddi isaa eessa jira? Samii jahaffara jira. Hiddi isaa samii jahaffaa. Mataan isaa immoo bishaan baharaa guddicha samaawaata samii torbanii ol jiru kana bira qaxxaamuree naannoo arshii jira mataan isaa bishaan. Kun muka inni gahoo gartanii shajaraatun aziima. Muka guddicha Nabi Muhammad ijaaran kan gaaf samii bahan. Sallu ala rasuulillah. Salli wa sallim alayhi. Samii torbanii ol bishaantu jira. Bishaanii ol sidratul muntahaa jira. Sidratul muntahaa ol arshiitu jira. Arshii ol intu jira. Eenyu jira arshii ol? Eenyu jira? Arrahmaanu akka isaan malutti jabeenna isaan malutti akka humna isaatiin jabeenna isaatiin ol'aantummaa isaatiin arshi irratti ol ta'e Rabbi. Akka makhluuqni xixiqqoon akka namni teessoo irra ol bahu yookiin immoo fardarra ol bahutti fakkaatee Rabbiin akkasumatti ittiin dalitee kanaafuu Rabbi arshi irra ol bahe yoo jenne nama fardarra bahetti fakkeessine kanaafuu Rabbi arshi irratti ol hin taane haa jennu haasofni akkanaa maal nama warri waan kanaan rakkate osoo Rabbiin abbaan arshiin uume inni arshiin uume inni qur'aana kana buuse arrahmaanu ala al'arshi istawaa inni arrahmaanu sanuu bar aayaa tana yoo xiinxalite bakka kanatti maqaan isaa hedduu Rabbi kan karaa du'aa'ii ittiin kadhatamuuf qur'aanaaf hadiisa keessa dhufe maqaa meeqa dhufe maqaan Rabbi 99 garuu maqaan Rabbi 99 qofaa miti kan ittiin kadhatuun karaa nu godhameetu 99 malee maqaan Rabbi daangaa hin qabu Rabbi qofa beeka baay'ina isaa. Maqootii isaa keessaa kan filate wayita arshi irratti ol ta'uu nu himuuf dubbatu Rabbi maqootii kan filate. الجبار في مو القهار في مو الرحمن في الرحمن في ربي الرحمن على العرش استوى. Rahmaa jechuun ka rahmat qabeessa jechuudha. Silaa bakki bakka jabeenyaati bakka ol aantummaati maaliin dhaadatu qaban bakka kanatti? Al-Maliku, Al-Qahhaaru, Al-Jabbaaru jechuu qaba silaa jechuu maqootii ol aantummaa isaa mirkaneessan isa fayyadamuu qaba. Garuu akka qalbiin ilma namaa hin cabne guddatullee guddinni isaa jabaa fagaatullee rahmata nu qabaatu isaa nu mirkaneessuuf bara san keessa diin jabeessee qabate ajru 50 shahiidan ajrii nama 50 jihaada keessatti du'e argata. Namni kun meeqa? Tokkoffaa ishii jihaada keessatti du'e. Lammaffaa nama meeqa? Ajrii nama meeqa? 50. Sanuu minkum isinirraa kan ta'e jedhe. Sanuu ajrii shahiidee sahaabaa. Sahaabaa fi namni kun wal qixaa? Haga dubbii kana inni gahu fakkaata. Ajrii nama shahiidee 50 sanuu sahaabaa ta'an argata jedhe rasuulli aakhiru zamaan keessa namni diin jabeessee qabate. Rabbi thabaata nu haa kennu. Diin al-Islaamiin kitaaba amantii addunyaa kana gubbaa jiru dhumaa dhufe amantiin amma amantii gara 10,000 jedha addunyaa kana gubbaa. Amantiiwwan addunyaa keessa jiru keessaa amantiin lakkoofsa hordoftootaatiin sadarkaa tokko irratti argamu akka qorannoo jaraati. Qorannoo kun argamu akka dhugaa ta'e illee hin beeknu. Biliyeena 2.17 kiristaanni. Biliyeena 2.17 qorannoo bara 2016 akka lakkoofsa Awurooppaatti. Muslimni shi'aan waan hundaa waliin qabatee jechuudha. Biliyeena 2.2 seenee jira. Duraan biliyeena 1.9 jedhama. Amma biliyeena 2.2 seenee jira Islaam. Garuu bara 2035 dhufu qorannoo gaggeessanii akkaataa warri Awurooppaa fi Ameerikaa, Eeshiyaa, biyyoonni akka Awustiraaliyaa, Afrikaa keessa Islaamummaa itti qabataa jiran amantiin hedduun addunyaarraa badaa jira. Addunyaan tun amantii lama qofatti gara garaa jirti jedhama. Tokko gara amantii Islaamaa yookiin immoo amantii hunda keessaa baatee taa'u. Lamaan kana gara galaa jirti. Bara 2035 dhufu Islaamni akka amma fiigaa jiru yoo tilmaamame akka addunyaa tokkoffaan ta'anii kan jiran. Lakkoofsaan itti ma'anaa qaba. Kana keessaa shi'aa miliyoona 400 homaa homa. Shi'aa miliyoona 400 fi homaa homa jechuudha. Warri ahlus sunnaa wal jamaa nisbaan isaanii paasantaa muraasa. Warra ahlus sunnaa wal jamaa qofaa miti beeka wanni murteessuu namni beekuu qabu. Ahlus sunnaa wal jamaa'aadhaan jedhee namni tokko ofirratti murteessee mirkaneessuu fi Qur'aanaa fi hadiisa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam waan achi keessa dhufee sahiha ta'e irratti argamuu qofaan ahlus sunnaa wal jamaa ta'an malee moggaasa maqaa keessa of galchanii nuti warra ahlus sunnaati warri ahlus sunnaan ala jiru kulli warra jahannami jedhee murteessuu hin danda'u. Bakki ati irratti of gulaaltu bakki ati irratti of laaltu aqiidaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata ofii irra dhiisanii deeman aqiidaatani aqiidaan sahaabaa rasuula rabbi aqiidaatani. Namni har'a tanan beeyne bara amma namni biyya kana keessa firqaa gargaraatu jiran quba qabdan. Masjida inni tokko salaata akka tokkotti salaanni asrii bichaan meeqa? Makiinaan kun kararra jira kararraa haasaa jira. 417 496. Makiinaa taargaan ያበሉማ እስላም ሀረሌ ሲያኔ በረሕማኑ ትእዛዝ በቁርአን ብያኔ መዋደድ መፋቀር የእስላም ስልጣኔ ይቅር ባይ ስሞገስ ቢገኝም ቅራኔ እንዳንድ ካልሆነ በመሐባ ታስረው ወሕደው ላ ሸሪከ ለሁ መሐባው እንዳይ faana deemu isaa mana keessa taa'u jiru isiillee qaanfattee gara gortu wallaaltee dhufte. Mana ol seenuuf qaanfatte isii balbala jala taa'u jirtu inni mana keessaa rafni kadhataa jira. Yaa Rabbi jedha. Jaartii tiyya sana akkuma goote godhinaa fi osoo malaa'ikaallee itti naa ajajjee jedhee inni mana keessaa. Isiin dubbii dhageessee miire carraa ittiin ol seentu argatteeti malaa'ikaa Rabbi eessa naan deemtan jedhaa gara manaa ol seente jedhani. Malaa'ikaa Rabbi eessa naan deemtan jedhaa gara manaa ofirraa olitti jedhan. Malli dubartii malli hayyichaa malli hattichaa mala hayyichaa caala jetti Oromoon. Gama dubbitti deebinaa amantii addunyaarra jiru kana keessaa meeqa isin jedhe amantiin Islaamaa lakkoofsa. Amantaan kiristaanaa hoo? Amantaan sadarkaa gara 14 jiru gara 7 jiru amantaa Yahudaati. Yahudaan miliyoona 14 qofa. Meeqa isin jedhe? Wanni Yahudaan addunyaarra jiru miliyoona 14 qofa. Ka har'a garuu addunyaa tana guutuu miilaan lafarra ofu jiru jala ta'e. Jabeenya jiraatii miti. Laafin uummata Islaamaati. Har'a miliyoonni 14 wayita addunyaa biliyoona 8 kana guutuu boochisu. Salphini kana oli jira. Idaa baay'ina keessa heddummina keessa akka hiikni tokko hin jirre asumatti ragaa. Gaafa lola Hunayni Hunayni jechuun lola naannoo Makkaati. Makkaa fi Xaa'if jidduutti argamti. Kiiloomeetirii 30 wayi. Karaan Xaa'if karaa lamatu geessaa. Karaa gaara Hadaa jedhan tokko osoo hin taane karaa xariiqa duraanii karaa Nabi Muhammad deeman karaa sallallahu alaihi wasallam gaara guddaa tokko jira karaa sanii. Achirraa gara kiiloomeetirii 34 wayita naga keessa gabbuutu lola Hunayni ka jedhamu jira. Magaalli sun agarraa Hunayni jedhamuun beekamti. Lola isaas Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara nama 11,000 dhaqan. Garuu kaafirri gaafsan nama 4,000 qofa. Rabbiin qabxii gaafa sanii baay'inni akka hiika hin qabne qabxii san fayyadamee Rabbi إذ أعجبتكم ويوم حنين dubbii gaafa Hunayn yaadadha jedhee Rabbi sahabaadhaan. إذ أعجبتكم كثرتكم wayita baay'inni keessan isin ajaa'ibee of dhaaddan har'a baay'inaafuu namni nu cabsu hin jiru jennaani. Edaa duraanuu jabeenya kiyya dhaabdattaniiti miti. Laafina keessa sodaattanii jechuudhaan Rabbi nama 10,000 4,000 warri kun 4,000 11,000 nama 4,000 jala baqate. Namni Nabi Muhammadin biratti hafe sallallahu alaihi wasallam nama 4 moo 5 qofatu hafe Rasuula Rabbii biratti. Bakki an dubbachuu barbaade إذ أعجبتكم كثرتكم osoo baay'ina tahe har'a dhimma Gazaa dhimma Falastiin waan har'a Falastiin itti jirtu quba qabdan. Wanni Araba jedhamu Islaama addunyaa jedhamu guutuun akka waan dhakaa afaanitti guuraniitti namuu dhimma isaa qabatee callisee biyya tana har'a biyyi tun ollummaadhaanillee Falastiin ollaa miti South Africa sabummaadhaanillee dhiiga tokko walitti hin qaban. Amantiidhaanillee amantii safara tokko karaa tokko waliin hin bayan. Namooma qofa dhaadannoo Maandeellaan waggoota durii haga feene bilisummaa argannullee haga Falastiin bilisoomtutti fi bilisummaan teenya laamshoodha jedhe. Ejjennoo abbaa isaanii qabatanii har'a ardiin magaalaa nu keessa deemnu kun guutuun ardii alaabaa Falastiin. Alaabaa qofaa miti haasawa qofaa miti mana murtii addunyaa dhaqanii Israa'eliin kasasan. Seenaan ofuma irra deebi'ee seenaan alaala of dhahe. Gaafa Qureeshii Nabi Muhammadiin ariitu sallallahu alaihi wasallam gaafa sahaabaan buqqa'anii gara Habashaa dhufan addunyaa tana keessaa awalallee kan Islaamummaa simate eenyu ture? Afrikaadha. Har'allee seenaan gaafa Arabni Gazaa ollaa isii jirtu Falasxiinii ollaa isii jirtu osoo achi diinni gadi jiru waa'ee siwaakaa khutbaa gooti. Waa'ee janaabaa akkatti dhiqatan. Osoo diinni Gazaa gadi jiru. Osoo namni 50,000 100,000 olii kan lafee caccabee butute ji'a 15 keessatti. Har'allee deemaa jira lolli guyyaa nama 100 du'aa jira. Baay'inni akka zeeroo ta'e baay'inni hiika kan qabne namtichatu waan jedhe nuyi naggaadee nama 60 yaa'u jirru hattuun lama nu cinattee jedhe. Akkami nama 60 namni lama cinatee naan tokko nu marseeti tokko nurraa buune. Tokko nu marsee tokko nurraa buune. Akkamitti beektu 60 yaatu sun tokkummaan qabdu garuu lamaa waliin yaatu sun tokkummaa qabdu waliin jiru. Namni yoo waliin hin jiraatin wal bira hin jiru zaataa wal bira jira malee hiika tokko qabu. Islaamni har'a addunyaa gubbaa guutee musliimoonni musliimoota guute moo islaamummaa guute addunyaa? Muslimaa fi Islaamii gargara. Hundatti tokko Islaamni amantiidha. Muslimni immoo hordofaa amantichaati. Muslimoota gaafa jennu hordoftoota jechuudha. Namni kun Islaama yoo jenne amantii Islaamaa hordofe jechuudha malee Islaamummaa jechuu miti. Har'a garuu Yahudaan, Kiristaanni amantaan addunyaarra jiru kitaaba nu dubbisan amala keenya. Yoo amalli keenya amala gadhee ta'e Islaamummaa san sehaniiti Islaama irraa garagaru. Osoo hin dubbanne daa'waa godhaa jiru. Akkamitti jennaan aybi akhlaaqikum amala keessan toluu qofaan daa'waa gochuu ni danda'ama jedhee warra. Amala toluu qofa. Har'a gabaa keessatti biyya keenyatti ni beektanii. Ati Islaama ta'aa kijibdaa sin jedhan. Amantaa biraatiif nama biraatiin akkas hin jedhan dhageenya gara kiyyatti. Ati musliimaa miti maa kijibda akkamitti nama ganta akkamitti nama sobda sin jedhan. Islaamummaan mataa seenteeti garuu muslima san dhaban hin dhaban. Ka nama ciratu, ka amaanaa namaa nyaatu, ka akhlaaqa badu har'a fa'a sooshaal miidiyaa gubbatti ijoollee muslimaa malee jira akka Islaama saafachiisa. Uummanni biraa nagaan qabu har'a. Waan safuu jedhamu waan salphina jedhamu guutuu qabattee gadi yaade karaa gubbatti. Jechi irra fokkataan jechi irra hadhaa'aa rabbi jibbu kam jedhee barbaadee dubbataa jira. Jechi ilmi namaa adda diigu ka maqaa namaa balleessu isa kami jedhee san barbaadee qotee isa haasa'uu fedhaa jira. Har'a sooshaal miidiyaa gubbatti muslima ijoollee muslima malee kana dhabame jira arrabaa nama tuffatu nama xiqqeessu miidiyaa kana gubbatti dhugaa yoo walitti himanni hadhoofti. Garuu kini fayyuu barbaannaan namni kiniini hadhaawaa san obsuu qabu. Laaluu marfee obsuu qabu obsuu qabu namni fayyuu barbaannaan. Saniif qabxiin an kaase bareedumni Islaamummaa addunyaa tana keessa amantii Islaamaa amantii 10,000 jiru keessa Islaamummaa maaltu adda godha? Tokkoffaa annahu diinun ilaahii aw diinun jaa'a min cindi rabbil aalamiin. Amantii har'a ardii keessa jirurraa amantii rabbi biraa dhufee akka rabbi biraa dhufeen jiru amantii tokko qofa. Sun hoo Islaamummaa qofa. Kitaabban addunyaa gubbaa jiru akka qorannoon himutti kitaaba 129,000,000 jira kan addunyaa tana gubbaa. Kan riikardii cabsee laayibiraarii guddicha addunyaa keessa jiru. Kitaaba meeqa isiniin jedhe? Kitaaba 101,000,029 addunyaa jira. Kitaabban kun guutuun aayaa Qur'aanaa harfii takka kiiloo kaasuu hin danda'u. Li'annahu kulliin kitaaba addunyaa jiru haasawa banii aadamii haasawa lafarraati. Garuu Qur'aanni guutuun alif irraa qabee haga yaa'itti suuratul Faatihaa irraa qabee haga suuratul Naasititti guutuun isaa kalaama Rabbiiti. Amantiin akka Rabbi biraa dhufe hin jiru amantaan Nasaaraa dur Nabiyallah Iisaa rabbi. Har'a Nabiyallah Iisaan immoo banii Israa'el qofatti ergame aalamatti hin ergamu. Sanii fi amantiin namni hundi itti fayyadamu ta'uu dadhabee qaaqa guddaa addunyaa kanaa ta'e. Nabi Muhammad immoo rahmatan lilcaalamiin. Nabi Muhammad addunyaa guutuu ergaman sallallahu alaihi wasallam. Har'a Nabi Muhammadin ati fakkeenya akka Oromootti fudha. Nabi Muhammadin Oromoo seewwan. Haasofni isaanii adeemsi isaanii akka Araba ta'een beeka. Lammiin isaanii lammummaa. Ree namni bakka hundaa dhalatuu qaba ree nabiyyi alamaa ta'uuf ganda hunda keessa dhalatuu qaba. Nama har'a yoo Nabi Muhammadin nu kaafnu sheekotii tanallee dadhabde Araba walii gadi oofti jedha. Nabi Muhammadin jecha Araba jedhutti galchee kufrii kalimaan tun kalimaa kufriiti. Ittiin kafaraa namni Islaamaa keessaa ittiin baha. Qoosaa gara sabboonu sabaatti galchuu Nabi Muhammadin a'uudhu billaah. Nabi Muhammad rahmatan lilcaalamiin hojjechuun wayta saba tokko bira dhufu ergaan isaanii homa saba sanii fakkaatan sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf tokkoffaa amantii Islaamaa har'a addunyaarra jiru wanni addunyaarraa adda godhu amantiin ardii tanarra jiru kan ragaa guutuu qabu Rabbi biraa dhufe. Matsaaf Qudduus guutuu awwalee akka Matsaaf Qudduus hin beektanii yookiin macaafa qulqulluu kakuu moofaa fi haarawaa jedhama. Yeroo akka seenaan himutti yeroo 24,000 haaromfame. Yeroo meeqa? Gara waggaa 2000 deema umriin isaa. Yeroo 24 haaromfame. Keessaa baasanii ciranii keessatti galchanii kun abbaan fedhe mormuu hin danda'u. Matsaaf Qudduusii afaan Ingiliffaatiin barraa'ee fi ka afaan Oromootiin barraa'e wal bira yoo fidde akka tokko naasa'u. Ergaa tokko hin qabu. Hiika sirrii hin qabu. Yoo wal bira fiddee ilaalte har'a. Ka afaan Arabii yoo dubbifte ka Ingiliffaa dubbifte gargara. Ka afaan Hibruu duriitiin barraa'ee fi ka amma Amaariffaan hojjetame yoo dubbifte ardiif samiidha. Waa hedduu keessatti jijjiirama micciirama hedduu jira. Matsaaf Qudduus keessa Nabi Muhammad guutuudha. Bakka gara 50 olii Rasuulli Rabbii dubbatamanii jiru Matsaaf Qudduus keessa. Har'a fireen takka hin jiru afaan Oromoo. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaanii tiraasii wayii irra taa'u jira muraatii matsaafa nam tokko Tawraatiin qabatee fide Rasuulatti Yahudaadha. Rasuulli tiraasii of jalaa fuudhaniiti lafa kaahanii Tawraatiin fuudhanii tiraasii irra kaahanii aamantu bika wa biman anzalak sittillee amane Rabbi si buusittillee amane jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Asliin isaa jecha Rabbii ta'uu ragaa baha Rasuulli. Hundeen isaa jecha Rabbii Matsaaf Qudduus. Garuu har'a bakka sadii ka'ee jira. Amantii ulamaan lama qoodan shari'aa amantii fi shari'aan gargara. Shari'aa jechuun ittiin bulmaata. Samaawii wa ardii ka ardiitii fi ka samii jedhanii qoodan. Ka ardii jechuun kan lafumarratti kiree ta'eeti lafarratti hojjetamee walii qoodan jechuudha. Akka amantii Buudizimii amantii Hinduu beektanii lafumarratti kiree ta'e fakkeenya isinii ka'a. Kita amantiin shari'aan akka Yahudaa yookiin Nasaaraa ka jedhamu immoo asliin isaa Rabbi biraa dhufe. Har'a garuu bakka sanii feek ta'ee jira ka'ee jira bakka sanii qulqullaa'ee jira. Li'annahu akkaataa dhaloonni jijjiiramaa deemuun Rabbiin ittiin bulmaata haarawaa dhaloota sanii wal madaalu buusaa deema. Ambiyoonni ilmaan abbaa tokkootii haadhatu gargara jedha Rasuulli. Abbaa tokko jechuun maal jechuu? Aqiidaan isaan ittiin ergaman laa ilaaha illallah Rabbi tokko ta'u. Haqaan gabbaramaan isa ta'u kulliin nabiyyoota isaan ergaman. Ammoo ittiin bulmaanni akka gadaa dhaloota saniin madaalu wajji addunyaa tanatti gabbuufame. Shari'aan gadaa Nabi Ibraahim jiru osoo Nabi gadaa Nabi Muusaa fidanii uummanni dhaloota sanii wajjin deemuu hin danda'u. Fakkeenya akka fakkeenyaa seeraa fi heerri Haayile Sillaaseen ittiin bulche caasaan inni ittiin diriirse bara dargii keessa bifa sanii socho'uu hin danda'u. Dhaloonni jijjiiramaa deema. Gaafa Mallas dhufullee bifa saniin jijjiiramaa deema. Akkasumatti adeemsaan caasaan bulchiinsa adeemsi tarsiimoon istiraateejiiwwan adda addaa bahu dhaloota kanaan ka madaalu bifa sanii Rabbi kulli waan addunyaa kanaan bulchitu addunyaan bara koppii Rabbi irraa qote. Bulchiinsa Rabbiin addunyaa kana ittiin bulchu qaba qote. Tokko kana. Lammaffaa amantii Islaamaa addunyaa irraa galgala har'aa kana sararri sun isinii harka isin guutuu qajeelee karaa isinii qabatee barakaa gaafsan iddoo du'aa'ii masjiida san keessatti kadhanne jettanii akka seenaatti dubbattan Rabbi isinii haa godhu. Rabbi isinii haa godhu. Biyya kanatti adada birrii namaa ol ka'uun namni waa ofirra sodaatan jiraan waa ofirra sodaatu adada birrii godhatu waa sodaatami sodaa sanillee oduma godhee Rabbi isinirraa hambisu. Rabbiin isinirraa hambisu. Waan ji'a wahii booda murtii wahii akka biyya uummata baqata irratti waa murteessuu deeman jedhanii sodaan gurra nama hunda jirtu sanillee oduma godhee Rabbi isinirraa hambisu. Abbaa biyyaa Rabbi isin haa godhu. Abbaa biyyaa Rabbi isin haa godhu. Waan dalagattan keessa barakaa takkaa dhalli namaa argee hin beekne Rabbi isin haa godhu. Madda kadaada hin qabne Rabbi isin haa godhu. Jallisiin lagni rizqii, lagni iimaanaa, lagni beekumsaa qoma keessanitti haa godhu. Manni irree tokko irree obbolummaatiin socho'uu qabu gaafa biyyaa bahe nama. Gandatti ganda keessa jira osoo maatiillee ta'e osoo gosallee ta'e amma tokko. Gaafa biyyarraa bahe namni kophaa faca'ee tokkummaa hin qabne gaaddisa tokko jalatti walitti hin qabamne har'a osoo tokkummaa qabaatee namni biyyoota adda addaa ijoolleen hidhamtu ta'umtu bakka adda addaatti namni fedhetti taphatu riskii qabeenya isiin dalagattee waggaa meeqa harkaan ciratu yookiin dalaysiifatee ka'ee mindaa isaa dhoggatu osoo tokkummaan jiraatee tokkummaadhaan jiraate namni walquba qabaate dhuunfaa ofiitirraa qabee haga gamtaatetti salphina of oolcha namni. Namni gaafa mata mataa adda cabe gandummaan naannummaan sanyummaan dhukkuba bara hunda gadi nu deemtu. Durirraa qabee uummata keenya injifannoo inni fidee argatellee ka harkaan zeeroo deebisu. Karoora inni baasee guutuu ka harkaan zeeroo deebisu gandummaadhaan socho'uudha. Dhukkuba gandummaa Rasuulli Rabbii raqa jedhee waame. Gandummaa raqa raqa beektanii? Gaafa kaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ra'ee takka tan duutee shamtee karaa irra dhufee namni waan kana dirhamaan bita namni waan kana bitatu jiraate Rasuulli. Yaa Rasuulallah ra'ee shamtee karaa jirtu eentu bitate Rasuulli. Raqa san fakkaatu Rasuulli Rabbii gandummaadhaan raqa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni raqa bira dhaabbatu raqa olii gadi oofu immoo eenyu? Eenyu wanni raqa bira olii gadi oofu namni raqa biraa achi fagaate. Waraabessaa fi sareedha. Muslimni kan olii gadi oofu fagaatee jira muslimni. Jecha tokko sheemii biroo waan jedhan. Gaafa aduun islaamaan bahin namuu shaamaa gandaa qabatee yaa'a jedhe. Shaamaa gandaa qabatee olii gadi yaa'a jedhe. Ergasii aduun islaamaa baatee shaamaan gandaa hundi dhaame. Har'allee gariin namaa aduu guddoo tana keessa nama shaamaa qabatee deemuu jira. Jira moo jiru? Aduma tana keessa nama shaamaa qabatee deema. Bar ganda sanyii gosa jechuun mattaawqaan beektanii mikaa gandatti dur qabaleen isinii kennu takka. Mammaa kan durii tokko jira qabrii fi qabaleen hanqatan jedha. Qabalee dhaqee namni mattaawaqaa fudhata. Mattaawaqaan sun naannoo Baalee ta'uu, naannoo Jimmaa ta'uu, naannoo Wallaggaa, Harargee ta'uu qofa ibsa malee waan biraa qaba. Ati nama guddaadha jechuun of keessaa qabaachuu. Ati nama warra jannataati jedhu mattaawaqaa gubbaa jira. Ati warra jahannamii ati nama rabbi tuffate ati yookiin nama rabbi sadarkaa ati kennu mattaawaqaa san gubbaa jira. Mattaawaqaan sun maal fayyada? Karaadhaan dabru qofa. Bakka milishaa dhufee si gaafatetti itti kennuu yookiin hoteela wayiitiin buluu yookiin galmee wayiitiin eegamu. Bakka wahii qofa waa yeroo qofa si fayyadu. Garuu mattaawaqaa san fudhattee har'a Keeptaawunii wayita dhuftu mattaawaqaa saniin si fayyada. Dalagaa amma addunyaa waliin dalagaa mattaawaqaa. Har'a mattaawaqaa Itoophiyaa qabattee dhuftee hoteela bultee namni afaan keessa si laala. Paaspoortiin bakka hundatti hin dalagu. Paaspoortiin garuu akka addunyaatti paaspoortii jedhanii fi wadaba cehuudhaan jedhee paaspoortiidha sun addunyaa walitti ceesisa. Addunyaa walitti ceesisuudha. Addunyaa walitti fiduudha. Garuu mattaawaqaan ta gandaati. Gandummaallee mattaawaqaa gandaati malee waan gaafa ati dhiigni wahii harkatti yoo si bade gandi dhufee gandi kee waan beekamuuf gandatti galtee dhiigni ganda gala. Gaafsan si fayyaddi gandi. Gaafa yookaan fuutu yookiin heerumsiiftu yookiin heerumtu ganda keetii walitti gala. Litacaarafu wanni jiru takkitti mattaawaqa wanni himanii fi ati eessaa dhufte baale baale dhufu ragaan kee baale kuma mattaawaqa. Litacaarafu mattaawaqaa yerooti. Wanni waan Guraan keenya ni aadama. Gosa kam qaba Aadam? Gosti nabi Aadam kamiin? Hawwaa hoo gosti ishee eenyu? Namni beeku jira? Beeku iyyuu miti wanni beekamu hin jiru. Beeku miti wanni beekamu jira. Gaafa addunyaan tun eegaltu gandi hin jiru duniyaa tana gubbaa. Osoo barbaadee bar Rabbiin humnatti qaba. Ilma namaa kan hunda kopha kophatti uumuu haadhaaf abbaa malee uumuu hin danda'a bar Rabbi. Akkuma biqiltuun kopha kopha biqiltu kan ilma namaa kan hunda kopha kopha kalaquu hin danda'a Rabbi. Haadhaaf abbaa hidda dhiigaa hidda firummaa hunda dhiisee Rabbi silaa nama kana hunda akkuma Aadamiin kopha uume. Hawwaallee kophatti uume nullee anallee sillee kopha kophatti uume abbaan fedhe yoo du'e kan nama tokko rifate. Garuu siistamni jireenya addunyaa kanan dalagu qabsan hiika qabu. Wanni jiraannu kun ma'anaan tokko hin jiru. Har'a namni sababa dhiiga wal keessa jiru hidda wal keessa jiru addunyaa tan ijaare jiru. Kanaaf gaafa awwala addunyaan eegaltu gandi hin jiru. Gosti hin jiru sanyiin hin jirtu. Gaafa addunyaan diigamtu hoo فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم ولا يتساءلون. Gaafa xurumbaan afuufamu yookiin garrii garrii jettiin Oromoon bakka gariitti xurumbaa. Gaafa xurumbaa yookiin garriin afuufamu jidduu jaraa sanyummaa fi naannummaan tokko hin jiru walaa yatasaa'aluun qabxii makanaa namni kaasee wal gaafatu hin jiru. Guyyaa qiyaamaa yooma tud'a kullu unaasin ummanni hundi imaama isaatiin waamama guyyaa qiyaamaa. Nuti amma guyyaa qiyaamaa abbaan haati kulliin hin kufa. Eenyu waamamna beektu uummata Muhammad yoo ta'e Nabi Muhammad waamamna. Abbaan keenya gaafsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa. Nama yoo amma fakkeenya gandummaa ani arsiidha jettee yeroo hunda dhimma arsii qofa nama hunda ittiin mataa keessa rukutu. Ani jimma jettee dhimma jimmummaa qofa nama hunda mataa keessa rukutu. Mindaan si kafalamu jira. Mindaa waan nyaataa jirta hoo. Qaamaan hin gabbattaa wayita waan kana olii gadi ooftu. Rabbiin biraa sadarkaa wayii argatta. Paarlaamaa keessaa teessoo wayii argatta. Duniyaa sii dabalu jira. Sadarkaa nama jidduu argattu wayitu jira. Yoo dhabde malee yoo gadi buute malee. Kanaaf waan qaamaafillee nu fayyadu, maqaafillee nu fayyadu, seenaafillee nu fayyadu. Ilmi namaa kun jedhan uumamatti caalamiidha. Ati fakkeenya Oromoo guutuu yoo dhabde jiraachuu dandeessu? Uummata biraa wajjin jiraachuu dandeettu? Maaliif dandeette? Oromoo keessaa dhalatte. Silaa osoo Oromoo malee jiraachuun hin danda'amne, Amaaraa malee jiraachuun hin danda'amne, erga Amaaraa keessaa baate, Oromoo keessaa baate yookiin Guraagee keessaa baate maaliif jiraachuu dandeette uummata biraa wajjin? Edaa ilmi namaa kun ganda wayii takka dhalata malee addunyaa guutuudha jechuudha inni matumti isaa tokko. Amma uummata adii waliin galleesse. Amma isin keessaa irra hedduu yoona uummata keenya irra uummata biraa wajjin jiraataa jira jireenya isaa. Hariiroon diinagdee wanni hundi uummata biraatti walitti deemaa jirti. Waan kana ati amma uummata keessaa dhalatte guutuu yoo dhabde horuu hin dandeessu ilmaan. Duniyaa horatuu hin dandeessu. Maal akeeka beektaa wanti kun gandummaa jechuun akkuma haguma mattaawaqaaleen isinii hime san malee dhimma biraa qabu. Yoo akkana jennu gandummaan hiika lama qabdi. Faayidaa gaafa faayidaa qabdu qabdi. Gaafa miidhaa qabdu qabdi. Gandummaan gaafa isin faayidaa qabdu gaafa rahima kee fira kee biyya keetii dursitee waa gootu faayidaa qabdi. Rahima ofii maxxanfatuun, rahima ofii sufachuun, fira ofii maxxanfachuun, to'achuun islaamummaa islaamaa miti. Ganda moo gandaa miti sunan? Dirqamallee waajiba sirra jirtullee dura madrasaa ganda keetii ka kufaa jiru sani ijaaruun madrasaa ganda biroo irra ta ganda keetii yoo ijaarte rabbiin bira jaalatamu. Namni nama qallabu ergaruudhaan nama qallabu gatuudhaan maasiyaan irraa tokko jedha rasuulli. Nama waa tokko hin qabne garuu gaafni ati biyya keetii falmattu jira. Gaafa nama keetii falmattu jira. Gaafa namni waan ati Oromoo taateef qofa waan biraan qabdu waan biraan balleessine saba Oromoo qofa waan taateef sirra duulees nyaatu gaafsan callisuun harrummaadha sun harrummaa hayyummaa miti harrummaadha. Gaafni kophatti waan ati saba san qofa taateef baasanii waan salphina jedhame guutuu mataa keetirratti tuulan callisuun harrummaadha malee sun hayyummaa miti. Gaafa sanii falmachuu dandeessa. Ummata keetii dursitee, biyya keessaa dhalattee dursitee, gosa keessaa dhalattee dursitee yoo waa goote islaamummaan hin jaalata. Gaafa Abi Talhaa aayaan lan tanaalu albirra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun haga waan jaalattan kennitanitti jannatatti hin geessan jedhame Rabbi. Aayaan sun goote Abu Talhaan ganda Beeyruhaa jedhamu wahii qabaa yaa rasuula Rabbi guutuu isii keessaa bahe masnoo bareedduu ataakiltii bareedaa akka Madiinaatti beekamtu. Isisan qabaa. Erga Rabbi waan jaalattan haga kennitanitti jannatan argattan jedhe ani gadi dhiise rasuula Rabbi jedhe sallallahu alaihi wasallam. Jennaan rasuulli gosa kee ganda akaakayyoota ganda eessumoota keetii keessatti dhangalaase jedhe rasuulli. Maaliif waa lama taati jedhe rasuulli. Sadaqaallee taati firallee maxxanfatuu taati jedhe rasuulli. Gaafa bifa kanaan dhufte rakkoon qabu. Gaafni isin haraama taatu gaafa gandi kee akka waan warqii irraa uumamee gandi biraa akka waan carqii irraa uumameetti ati yaadde gaafni sun haraama. Kanaaf dhimma gandummaa bakka hundatti duniyaa tana keessa bakka deemu hundatti uummatni keenya kanaan rakkataa dhukkuba kana Rabbi hiddaa nu keessa haa buqqisu. Rabbi nu keessa haa buqqisu. Dhukkuba kana Rabbi nu keessa haa baasu. Rabbi nama afaan tokko nu haa taasisu. Afaan keenya afaan Quraanaa haa ta'u. Harargee akka isin jettii bara harargee beektaman baay'atu afaan Quraanaa jechuun afaan wal ta'u. Afaan keenya afaan Quraanaa Rabbi nu haa taasisu. Waan nu diigu waan nu balleessu jidduu keenya facaasu Rabbi nurraa haa baasu. Salphina addunyaa akiraa keessa.